Cidhimoonet beeksisaa wantoota baay'eedhaan ajab nama jechisiisu. Warqee qofa warqee giraama 50 itti uwwisanii huccuu biyya alaatti diizaayin godhanii fidanii moonetitti uwwisanii. Kun waan ajaa'ibaa isinitti ta'uu danda'a. Haa ta'uuti garuu dargaggeessi moonet kaadhimmate kana biratti warqeen giraama 50 miti giraamni 500 waan baay'ee isaanii salphaadha. Akkamitti warqeen amma kanaa isaaf salphata jechuun keessan waan hin oolledha. Gurbaan immoo gatii amma kanaa itti baasee moonet beeksisaa fuudhaa jiru kun eenyu laata jechuun keessan waan oolu miti. Egaa waatoo jala waatu jira jedha Oromoon. Moonet gaazexeessituu cimtuu akkasumas durba bareedduu miidhagduu namni martinuu ishii hawwudha. Akkuma beekamu kanaan duras moonet beeksisaa nama biraa waliin sirna qubeellaa raawwachuun ishii ni yaadatama. Sanaanis ijoo sooshaal miidiyaa ture. Egaa keessattuu yeroo sanatti wanti dubbii ta'e moonet beeksisaan nama abbaa ijoollee qabu akkasuma umuriidhaan ishii caalu wajjin gaa'ila dhaabbattee qabeenya ilaalti jedhanii maqaansi sooshaal miidiyaa kanarratti hadheeffamaa ture. Garuu dhugaan jiru maal akka ta'e beekamaa miti. Ishiinis dhimma kana gadi baastee dubbachuu hin barbaanne. Haa ta'uuti garuu amma garuu moonet beeksisaan waan milkoofte fakkaatti. Egaa moonet beeksisaa ilmi Gujii hangafni Oromtichaa moonet akka isaatti galfateetu jira. Akka duudhaa Oromtichaatti abbootii gadaa hayyoota baasee jaarsolii biyyaa baasee margaan maatii ishii gaafatee intala amboo miidhagditti gara Gujiitti fudhatee galuudhaaf jira. Egaa kanaafan warqee giraama 50 miti giraamni 500 isaaf salphaadha kan hin jedhe akkuma beekamu Gujiin lafa warqeeti. Warqee addunyaafuu ni gumaachiti. Oromiyaa fi Itoophiyaaf Afrikaa bira dabartee Gujiin warqee addunyaadhaaf saba gumaachaa jirtu keessaa Gujiin ishii tokkodha. Egaa moonet beeksisaa biyya warqee biyya sirna gadaadhaan bulan biyya duudhaaf safuun itti dagaagetti. Safuu fi duudhaa bifa eeggateen heerumuudhaaf jirti. Egaa kaniin cidha moonet beeksisaa jedheefis dhugaa dubbachuuf sagantaan jaarsummaa kun sagantaa jaarsummaa fakkaata osoo hin taane sagantaa cidhaa fakkaata. Cidhaa oliidhayyuu yoo jedhame waan arbeeffame miti. Wanti hafe hin jiru. Duudhaan hafe hin jiru. Namni hafe hin jiru. Qophiin hafe hin jiru. Nyaanni mana kana keessatti qophaa'e martinuu wantoonni fudhatan kamuu waanuma cidha fakkaatu. Waanuma misirrichi fudhachuudhaaf misirrittiin waliin galuudhaaf qophaa'anii shaashambaa jedhanii firri maatiin ollaan yaa'ee hamaamota sirbee gaggeessuudhaaf qophaa'e fakkaata malee waan jaarsoliin qofti dhufanii qubeellaa moonetitti godhanii warqii mormashiitti diranii waan biraa galaniin fakkaatu. Mijuun qophaa'e martinuu foolii Oromummaa qabam. Foolii duudhaa ganamaa qabam. Egaa moonet sooshaal miidiyaa kana keessattis kan ittiin beekamtu huccuu aadaa safuu qabu uffachuudhaan beekamti. Moonet beeksisaa yeroo OBN keessa turtes OBN keessaa baates qophii waa'ee dhimma jaalalaa irratti hojjechuudhaan beekamti. OBN keessatti yeroo jaalalaa kan hojjettaa turte yoo ta'u amma immoo miidiyaa dhuunfaa ishee irratti galaana jaalalaa dalagdi. Egaa moonet galaana jaalalaa osuma hojjettu isheenis galaana jaalalaatiin waan liqinfamte fakkaatti. Sirna jaarsummaa irratti firri ollaan bahee hiriyoonni martinuu ba'anii akkasitti diggisanii nyaatanii dhuganii galan taanaan cidhoo maal ta'an tilmaamuunsaa nama rakkisu. Cidha kanarratti immoo Oromoon bahaa dhiyaa martinuu waamamee kan isaaf qabu martinuu dhaqee nyaatee dhugee dhiichisee waan galu fakkaata. Cidhi moonet cidhuma ajaa'ibaa waan yeroo dhiyoo keessatti arginudha. Namni jaarsummaa kana arge martinuu cidhaadha yoo jedhe waan nama saalfachiisu hin qabu. Egaa yoo safuu eeggatan yoo duudhaa keetiin jiraatte yoo of kabajamtee maatii kees fira kees kabachiistee guyyaa kee yoo eeggatte guyyaan akkasii inuma dhufa. Egaa akka beekamu yeroo kanatti namnumtuu sirna gaa'ilaatiin wal fuudhuu dhiiseera. Tarii qaala'insa jireenyaas ta'uu danda'a. Akkasumas immoo jijjiirama aadaa waan haaraa
biyya faranjiirraa faa namoonni dhaalaa jiraniin wantoonni duudhaa kun afaati jiru. Haa ta'uuti garuu moonees fa'aa biratti ifatti bahee mul'ateetu jira. Wanta akkasii waan jajjabeeffamuu qabudha. Mooneet intala Oromoo qaxalee jajjabduu shamarran Oromoodhaaf nama fakkeenya taatudha. Dubartii cichoomina qabdudha. Egaa namni nama hin beekne waa lamaaf nama hamata, nama hadheessa. Yeroo baay'ee waanuma hin jirreen mucayyoo kana yeroo maqaan ishii hadheessanis ni mul'ata. Feek akkaawuntiidhaanis maqaa ishii yeroo banatan ni mul'ata. Namni kan si hadheessuuf tokko waan isa caaltee jirtuuf waan si qaqqabuu hin dandeenyeef gassi harkisuudhaaf si hadheessa. Inni lammeessuu immoo waan si hin beekneef si hadheessa. Waan eenyummaa kee hin beekneef, waan yaada kee hin beekneef, ooltee bultii kee waan hin beekneef ta'innaadhumaan alaalaa si ilaalee si tilmaamaa si xiqqeessa. Namni akkati ilaaltu kana miti. Akkuma ati tilmaamtu kanas ta'uu dhiisuu mala. Bakka ati ol kaastee itti ilaaltu sanas ga'uu dhiisuu mala namni. Nama tokko itti siqanii hanga waa isaa hin beeknetti nama xiqqeessuun sirrii miti. Keessumattuu amalli yeroo dhiyoonas baramaa ture. Namum sooshaal miidiyaa kanarratti argaa oollu, namuma waan garaagaraa viidiyoo isaa ta'u suura isaatiin mul'achaa oolu. Waanuma durii wayii, waanuma amala hin qabne, waanuma nama arge waliin waan adda addaa ta'aa oolu namatti fakkaata. Keessattuu ilaalchi shamarran beekamtii qabaniif namoonni qaban baay'ee gadi aanaadha. Ilaalchi akkasii jijjiiramuu qaba. Egaa ilmi Gujii ilaalcha akkasii cabse kun ilma akkamiiti laata? Egaa akkuma beektan Gujiin sirna gadaatiin bula. Sirna gadaa keessatti namummaatu ilaalamaa, duudhaa bakka qabam, kabaja bakka qabam, gadaatu bakka qabam, hangafummaatu bakka qabam. Egaa warri mooneet beeksisaas warra maccaa ta'anis warra Booranaaf lafti fagoodha hin jenne. Isaanis sagantaa sanarratti Oromoon tokko ilmaan abbaa tokkooti. Fageenyi gargar nuun baasu jechuudhaan ilmoo isaanii lamaan walii kennaniifitu jiru. Kan ilma oran, kan intalatti oran haarrii kan waliin filatan haa ta'uuf jenna. Cidhi isaanii immoo cidha milkii haa ta'u, kan eebbifame haa ta'u. Egaa waan gaarii hojjechuu haa barru. Waan gaariis walii gochuu haa barru. Waan gaarii waliif hawwuuf haa barru. Cidhi mooneet beeksisaa cidha milkii haa ta'u. Jaarsummaan isaanii jaarsummaa ajaa'ibaati. Egaa garuu wanta asirratti naan galle tokko durumayyuu jaarsummaan tureera. Haa ta'uti garuu bifa kanaan sooshaal miidiyaa irratti baasanii sirna jaarsummaa jedhanii akkasii kanaan diggisanii gadi baasanii mul'isuun hin beekamne. Garuu yeroo dhiyoonas jaarsummaanumtuu cidha ta'aa jira. Egaa kun deeme immoo namoota diinagdee hin qabne irrattis dhiibbaa qabaachuu danda'a. Jaarsummaa akka cidhaatti diggisanii cidhi immoo sanaa ol hin taanes yoo ta'e baay'ee rakkisaadha. Kanaaf waan kanallee keessa laallachuun baay'ee barbaachisaadha. Jaarsummaan kun bifuma safuuf duudhaa ganamaa eeggatiin osoo ta'ee baay'ee barbaachisaadhaan jedham. Sababiin isaa kan mooneet irratti akkan argetti cidhaan se'e jaarsummaa yeroo jedhaniyyuu naa galuu dideem. Maqaadhuma cidha jedhutu jaarsummaatti jijjiirame moo jaarsummaadhumatu sagantaa kana fakkaatuun qophaa'ee simboo godhatee eegame jedheen ajabna jechisiise. Misirricha garuu barbaadeen dhabe. Qophii sana hanga dhumaatti gaafan ilaalu lakkaa dubbiin akkuma barreeffamarra jiru jaarsummaadha malee cidha miti. Waaw jedhee baay'ee gammadee firam. An inaaffaas hin qabu. Nama namatti inaafus hin jaaladhu. Nama inaaffaa cabsuudhaaf dhama'u keessa an nama tokko. Mooneet yoo gammaddee, yoo kanaa ol argatte, yoo warqiin ijaa gurra ishii rifeensa ishiitti nam'e akka ilma Oromoo tokkotti na gammachiisuu qaba malee maaltu na inaafsisaam? Walii gammaduu qabnaam, wal jabeessuu qabnaam, akka Oromoottu wal utubuu qabnaa dhaamsa kiyyaam. Kanaaf ilmi Gujii tokko warqee giraama 50 itti uwwisee yoo fuudhe gammaduu fi qabnaam. Namoonni baay'een sooshaal miidiyaa kanarratti jechi yeroo dhiyoonas dhufee waan Oromoo madaalle akkasumas maqaa Oromoo keessa hin jirreen baala gizee waan jedhuun wal xiqqeessaa yeroo dhufu mul'ateera. Oromoon dur qabeenya qaba. Sirni isaa harkaa bu'eetu sirnaan garboomee sirnaan cabee saamameetu Oromoon iyyoome malee Oromoon iyyummaa qabu. Gadaansaa ciisuu gadaasaa irratti duulamutu Oromoon harkaa dhabaa akka ta'u godhee
malee Oromoon harkaa dhabaas miti. Oromoon baala gizees miti. Oromoon abbaa qabeenyaa, abbaa duudhaa, abbaa sirnaa ganamaati. Kanaaf Oromoon sirna isaa, duudhaa isaa ganamaatti deebi'uu qaba. Maqaan kun Oromoos hin madaalu, Oromoofis hin ta'u. Warra madaaluuf warruma maqaa kana moggaasedha. Warri maqaa kana nutti moggaase warra ofii isaanii baala gizee ta'anidha. Gizeen tokko kan kee ta'a, gizeen biraa immoo kan kee ta'a jechuudha. Maqaan kun afaan Oromootti gaafa heeramu abbaa yeroo akka jechuu isaaniiti. Oromoon yeroo hundaa abbaa biyyaatiin, abbaa qabeenyaatiin. Oromoo sarara jechaan jiru Oromoo sakaleedha. Oromoo sakaleerraa dhaallee Oromoo sakka kalee har'as ijaaruu qabaanna. Oromoo dinagdee qabu, Oromoo beekumsa qabu, Oromoo sirna qabu, Oromoo duudhaa qabu, Oromoo beekumsa sirna ganamaa xabboo sana qabu ijaaruu qabna. Nutillee dhaloota akkasii ta'uu qabnan isiniin jedha. Kan hordofaa jirtan Qubee Miidiyaadha. Qubee Miidiyaa subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Qophii keenyarraa asuma irratti goolabuufan deema. Maarree miidiyaan kun miidiyaa keessanii jabeessaa utubaan isiniin jechuun jaaladha. Wanti beeksisaan immoo baga kanaan si ga'e cidha keetiinis nu ga'e saamil keessuun siniin jedha. Hanga yoonaatti qophii kana faana waan buutaniif yeroo keessan kennitanii oraa bulaa deebana qophii biraadhaan walitti deebina.